qajeelfama jireenya keessanii guutuu yoo godhattan aappiin kun jireenya namoota hedduu jijjiiree jira. Dhugaa namoonni gurguddoon namoonni kaampaanii qaban namoonni bebbeekamoo fi dhiibbaa uuman baay'een isaanii aappii kana fayyadamu. Garuu aappii kana fayyadame ani namatti hin himani. Appilikeeshinii jireenya namoota hedduu geeddara jireenya namoota hedduu jijjiirraan isiniif qooduu dhufe jechuudha. Kanaaf appilikeeshinii kana namoonni keessa akkasiin fayyadamtan isin jira. Amma kallattumaan gara pileestoorii bilbila kiyyaa seeneen aappii kana buuseen baneen isin agarsiisa. Akka aaraa isinitti hin taanee fi jalqaba irratti gara pileestoorii bilbila keessanii deemtu. Pileestoorii bilbila keessanii irra kilikii gootanii gara keessaa seentu. Gara keessaa akkuma seenneen bakka sarchiin jirutti kilikii gootanii bakka sarchii kanarratti barreessitu. Bakka sarchii kanarratti nooshin jettanii barreessitu. Nooshin jettanii akka kanatti barreessitanii sarchii gootu. Akkuma nan sarchii gochaa jiru kanatti. Erga sarchii gootaniin booda appilikeeshinichi kunoo kan argaa jirtan kanaadha jechuudha. Argaa jirtan bakka karsariin jiru kan jiru kanaadha. Aappichi isa kanaadhaani. Fakkeenyaaf dura fayyadamaa ture garuu amma isinitti agarsiisuufan tokko hidhee akkuma keessan jalqaba irraa kaasee akkamitti akkasiin fayyadamtanii isinitti agarsiisuufan waanan hojjetaa jiruufan irraa balleesse jechuudha. Kanaaf bakka install jedhu kanatti kilikii gootanii install godhattu. Bakka install jedhutti kilikii gootanii install taasistu jechuudha. Ni buufattu gara bilbila keessanitti. Edda kana install godhattaniin booda akkuma argitan aappichi namoota hedduutu itti fayyadamaa kan turedha. Meegaabaaytiin isaa baay'ee xiqqaadha. Hedduu isin fayyada. Hanga namoota miliyoona 10tu buufatee jira jechuudha. Namoota miliyoona 10 keessa namoonni keenya hangi isaan itti fayyadaman baay'ee natti fakkaatu. Akkasumas fiidbaakii fi reetii hedduu ajaa'ibaatu as jalatti barreeffamee jira. Kanaaf aappicha akka kana buustanii daddafee isinii bu'aa. Kun akkuma argitan kana kanaan booda open jenneet banna jechuudha. Open iddoo itti kanatti kilikii gootanii open gootu yookiin immoo ni banna. Gaafa bannu sarfeesii akka kanaa nu fida jechuudha. Erga akka kanatti banneen booda karaa ittiin seennu karaa ittiin log in goonu nuuf fida jechuudha. Karaa ittiin sign up nuti goone ittiin jalqabnu filannoo nuuf kenna jechuudha. Imeeliin jira, continue with Apple kan jedhu jira, continue with Microsoft kan jedhu jira, login with password kan jedhu jira, SSO jira, akkasumas continue with email jedhee jira jechuudha. Isin garuu kanneen keessa kan isin fayyadamuu qabdani isa kana yoo ta'e gaarii ta'a. Continue with Google kan jedhu kana. Continue with Google gaafa gootan garuu Google account yookiin emailii asittiin aappii kana yookiin nooshin kana ittiin fayyadamtanii dagachuu gonkumaa hin qabdan. Paaswaardii isaa sirriitti gaarii gootanii beekuu qabdu jechuudha. Maaliif yoo jettanii aappiin kun aappii hedduu barbaachisaadha. Aappilee isin hangarraa fayyadamtan caalaa aappii barbaachisaadha jechuudha. Appilikeeshinii hedduu faayidaa guddaa qabudha. Baay'ee kan isin fayyadu waan ta'eef dagachuu gonkumaa hin qabdan. Bakka continue with Google kan jedhu kanatti kilikii godheen imeelii Google kiyyaatiin yookiin immoo karaa imeelii Google kiyyaatiin seenan isinitti agarsiisa. Continue with Google jettanii imeelii filattanii seentu. Fakkeenyaaf imeelii filadheetan isinitti agarsiisa. Steepiin ani gochaa jiru kana sirriitti na hordofaa qalbeeffadhaati. Maaliif guyyaa tokko jireenya keessan aappiin kun maaliif seetan aappii kana jechuun aappii istooreejii guddaa hin qabanne garuu jireenya namoota hedduu kan jijjiiree fi namoonni hedduu ragaa kan baanedhaan sirriittan aappicha itti fayyadamee beeka. Aappii baay'ee ajaa'ibaa waan ta'eef imeelii asirratti fayyadamtan kana gonkumaa dagachuun isirra hin jiraatu jechuudha. Kanaan booda ofiisaatii rootiitti godhee imeelii keessan sana yookiin immoo akkaawuntii isin itti geessitan sana fudhatee deebi'ee dhufee nuuf bana jechuudha. Kun akkuma argitan amma seenaa jira jechuudha. Waan inni isin gaafatu guutummaa isaa alloo gootu. Alloo kan jedhu kanatti kilikii gootanii alloo goota kanatti isinii gaafanne fidi. Akkuma argitan aappichi kompiitaraafis ni ta'a. Akkasumas bilbila kamiifiyyuu bilbiloota iPhone'iif hin ta'a. Hundumaafiyyuu hin ta'a jechuudha. Kun akkuma argitanii wantoota garaagaraatu jira jechuudha. Asirra wantoota adda addaatu jira. Wantoota adda addaatu jira. Akkanatti inni liist isinii godheen booda isin amma kana isinitti agarsiisu akkamitti fakkeenyaaf amma geeting start with mobile jedha, quick note jedha, personal home jedha, task list, journal, read list wantoota adda addaatu jira jechuudha. Isin kana tokkoon isaa ediitii gochuudhaan itti fayyadamtu. Tokkoon isaa ediitii gochuudhaan itti fayyadamtu. Tempileetii asirra jiru jechuudha. Tokkoon isaa ediitii gochuudhaan itti fayyadamtu. Amma bakka browse template kan jedhu kanatti kilikii godhanna. Waan biraatoo ittiin bu'in bakka browse template jedhu kanatti kilikii gootu. Browse template irratti kilikii goonee gara keessaa seenna. Innoo fuula tokko fuulduratti nu dabarsa. Browse template irratti gaafa kilikii goonu. Akka kanatti nuu fida. Tempileetiiwwan adda addaa nuu fida. Akkuma argitanii live jedhee asitti live jedhaa gubbaa kanatti working jira, schoolin jira, wantoota kana sadantu jira. Live kan jala kanatti quick note jira, simple to do list jira. To do list guyyaa guyyaan fakkeenyaaf quick note jechuun guyyaan waan hariifataa ariitiidhaan waan godhamuu qabu bakka quick list kana jettanii irratti barreeffattu jechuudha. Simple
to do list kan jedhu jira. Simple to do list jira. Wanta adda addaatu jira. Kana tokkoon tokkoon isaan kilikii godheen irra editii godheen isin agarsiisa. Akka yeroon keenyaan dheerannetti isin akka fayyadamuuf hin danqabnettan diiteelii isinitti agarsiisa. Tokkoon tokkoon isaa biraan darbu jechuudha. Wanta adda jira. Simple joornaaliin jira. Abeet tiraakiin jira. Noottiin jira. Akkasumatti noottii waliigalaa jira jechuudha. Appilikeeshiniin kun namoota hojii kamillee qabdan barataa ta'a, hojjetaa mootummaa ta'a, namoota hojii dhuunfaa hojjettan ta'a, nama kamiyyuu ni fayyada. Nama kamiyyuu ni fayyada. Nama bilbila of harkaa qabu, nama waa hojjechuu, waa bilbila isaarraa waa fayyadamuu beeku danda'u ni fayyada jechuudha. Appin kun baay'ee fayyada. Fakkeenyaaf bakka woorkii yookaan teelikii gogoon immoo wantoota tempileetiiwwan woorkii hojiidhaan wal qabatan. Hojiidhaan wal qabatantu jira jechuudha. Woorkii jala hojii jala jechuudha. Bakka woorkii kana jala piroojeektii inda taaskiin jira. Piroojeektii hojjechuu barbaadanii fi taaskii akkasumas piroodaaktii roodmaappiin jira. Dookkoo kan jedhu jira. Wantoota adda addaatu jira as jalatti. Akkuma kana iskuul kan jedhu kun jira jechuudha. Iskuul kan jedhu kana jira. Iskuulii jala isaatti akkanatti barreeffamee jira. Maaltu assignment track with automation jedha. Assignment adda addaa wantoota assignmentiif ta'an waan barumsa keenya wal qabatu waa'ee mana barumsaan kan wal qabatu as jalatti kan nuti hojjechuu karoora nuti qabaachuu wal fakkaatuun kan wal fakkaatu as jalatti barreessina jechuudha. Firii jedha akkuma argitan jala isaatti kun firii jedhee jira jechuudha. Tempileetiiwwan kun hunduu firiidha. Irra kilikii gootanii editii gochuu qofaadha. Fakkeenyaaf laayifii irratti deebi'ee isin agarsiisu. Laayifii jala amma kuwiik nootti kan jedhu kuni waan ariifachiisaa guyyaa keessa jechuun gochuu taaskiiwwan ani hojjechuu qabu wanta ani pilaanaan daddafee xumuruu qabu. Fakkeenyaaf viidiyoo hojjechuu haa ta'u akkasumas yaadonni garaagaraa gaafa naaf dhufan wanta pilaanii nuti guyyaa keessatti goonee daddafnee xumuruu waan qabnu as jalatti barreessina. Yookiin immoo bakka sarchii kanatti wiikilii to do list yookiin immoo wiikilii jedhee gaafa nani barreessu kanatti wiikilii jedhee gaafa nani barreessu wiikilii jettanii gaafa isin barreessitan asitti simple wiikilii to do list kan jedhutu jira. Simple wiikilii to do list kan jedhutu jira. Irra kilikii goona. Sababiin isaa kan torbanii waan barbaadeef jechuudha. Wiikilii jechuun torbanii wantoota torbanii sagantaa torbanii jechuu barbaade. Bakka kana dhufne bakka simple wiikilii to do list jedhu kanatti kilikii goona jechuudha. Amala laayifii jala woorkii jala jira. Piroojeektii adda addaa kan hojjettan yoo qabaattan barattoonni mana barumsaa wal qabatee sagantaalee garaagaraa qabdan as jalatti liistii godhattu. Akkasumas hojii adda addaa kan hojjettan immoo as jalatti liistii godhattu. Guutuusaa qaba jechuudha. Amma laayifii namni tokko parsanaalidhuma akkamitti akka inni jireenya isaa aappii kana fayyadamee jireenya isaa gaggeessuu danda'uun isiniif qooduu barbaadetan. Kanaaf gubbaa kun bakka laayifii irra jira. As jala kana gadi dhuftanii simple wiikilii to do list kan jedhutu jira. Isarra kilikii gootu. Kanarra kilikii gootanii gaaf jettan akkanatti isinii bana jechuudha. Wiikilii pilaan jedhee isinii bana. Wiikilii pilaan jedhee isiniif bana jechuudha. Kanaan booda bakka add again jedhu kanatti kilikii goona. Bakka add again jedhu kanatti kilikii gootu. Iddoo kanatti kilikii gootan yookiin immoo use template kan jedhutu jira. Isarratti kilikii gootu. Search godhee ofuma isaatiin akkanatti list godhee isiniif kaa'a jechuudha. Kanaan booda akkanatti fidee jira. Kana tokkoon isaa kun amma torban keessa waan nuti hojjechuu nuti qabnu asirratti barreeffanna. Waan hojjechuu qabnu torban keessa waan hojjechuu qabnu. Akkuma argitan piriifeezidha gubbaansaa namni biraa arguu gonkumaa hin danda'u. Nu qofatu beeka, nu qofatu arga. Kana jechuudha. Kanaaf asitti waan torban keessa hojjennu wiikilii pilaan jedhee karoora torbanii jedhee ka'ee asitti mondee tusutee walitti ta'ee itti fufaa jechuudha. Hanga torban naanna'ee dhufutti jechuudha. Hanga wixataa kaasee hanga wixataa yookiin immoo sanbataatti kan jiru guyyoota jiran hunduma isaanii asitti listii godha. Kana tokkoon isaa akkasitti irra kilikii gootanii gara afaan barbaaddetti jijjiiruu dandeessu. Afaan Oromiffaa Amaariffatti jijjiiruu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf guyyoota kana bakka kana dhufeen kana editii godheen bakka kanatti wixata jedheen barreessa. Wixata akkanatti jedheen barreessa. Gubbaadhumarraa yookaan bakka pilaan jedhu kanatti kilikii gootaniiti kan amma akkasitti haqxanii karoora torbanii jennee barreessina. Amma argitanii karoora torbanii jettanii wixata. Wixata akkanatti barreessitu wixata kibxata jennee itti fufna jechuudha. Amma torban tokko guutuusaa itti fufna. Kibxata wixata kibxata roobii jennee itti fufna akkasitti editii gootanii barreessitu jechuudha. Irra kilikii gootanii barreessitu. Roobii akkanatti barreessaa deemna jechuudha. Tokkoon isaa hunda isaa wixata kibxata roobii jennee
barreessinee deemneen booda jala kana tuuduu kan jedhu kanatu jira. Isarrattis kilikii gootanii waan hojjechuu barbaaddan. Fakkeenyaaf guyyaa wixataa jalqaba irratti kanan hojjedha, lammaffaa kanan hojjedha, sadaffaa kanan hojjedha jennee waan hojjechuu qabnu guyyaa sana dursinee qopheessina jechuudha. Kun deelii guyyaa guyyaadhaan oolmaa keessan akka gaarii akkasiin to'attanii fi jireenya pilaanii qabu, karoora qabu akkasiin jiraattan hedduu isin taasisa jechuudha. Kanatti gargaaramtan taanaan. Kanaaf sirriitti baruu qabdu jechuudha. Amma ta'e shaakalaa gaafa deemtan booda qajeelfama jireenya keessanii guutuu yoo godhattan aappiin kun jireenya namoota hedduu jijjiiree jira. Dhugaa namoonni gurguddoo, namoonni kaampaanii qaban, namoonni bebbeekamoo fi dhiibbaa uuman baay'een isaanii aappii kana fayyadamu. Garuu aappii kana fayyadame ani namatti hin himani. Isin garuu aappii kana yoo fayyadamtan tokkoffaa sammuun keessan miimooraayizii akka ta'e waa yaadachuu akka danda'u akka karooraan gaggeeffamu akkasiin bartan isin taasisa jechuudha. Hedduu isin fayyada. Nama kamiifiyyuu ni fayyada. Barataadhaaf, hojjetaadhaaf akkasumas namoota hojii dhuunfaa hojjetaniif. Fakkeenyaaf guyyaa wixataa hojjechuu kanan qabu. Kana fakkeenyaaf sanbata guyyaa sanbataa taa'ee kan guyyaa wixataa karoorsa jechuudha. Guyyaa wixataa sana hojjechuu kanan qabuun asirratti barreessa. Fakkeenyaaf waanuma salphaa barreessan isin agarsiisa. Dubbisuu yoo ta'e fakkeenyaaf gabaabseen barreessa. Kitaaba dubbisuun qaba. Peejii ta'e biratti barreessuu hin danda'a. Hangan dubbisuu qabu tokko ganama kan ka'e kitaaba dubbisuun qaba. Lammaffaa immoo waan hojjechuu qabu jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo ediitii gochuu yoo ta'e viidiyoo ediitii hojjechuun qaba. Inni biraan ammas dhimmi biraa jiraachuu danda'a jechuudha. Dhimmi biraa jiraachuu danda'a. Namoota faana ammas diskishinii wayiin qabaadha yookiin marii namoota faana mari'achuu yookiin immoo namoota wajjin hojjedhu tokko faana mari'achuun barbaada yoo ta'e paartinaarota kee wajjin yookiin immoo namoota wajjin hojjedhu wajjin mari'achuu waan jedhu asitti barreessa. Kana simpil godhee isin akkasitti agarsiisa jechuudha. Kanaan booda akkana ammallee itti dabaluu dandeessu jechuudha. Ammas gadi buttanii akka kanatti itti isin dabalaa deema. Amma barbaadan akkanatti gadi bubbutuudhaan itti barreessitaniin booda jechuudha. Fakkeenyaaf tokkicha gaafa sana kattan tokko isiniif dabalaa akkanatti ammas akka kanatti waan guyyaa sana hojjetan tokkoon isaa sababiin isaa daqiiqaa shanillee daqiiqaa sakandii shanillee miisii akkasiin bakka adda addaatti isin balleessine jireenya keessan pilaaniidhaan akka gaggeeffamuuf hedduu isin gargaara jechuudha aappilikeeshiniin kun. Akkanatti waan biraallee kanatti barreessitu. Kanaan booda kan guyyaa kibxataa dhuftanii irra kilikii gootanii kan guyyaa kibxataas akkanatti waan hojjetan barreessitu. Jalqaba irratti kanaan hojjedhaa. Ittaansee immoo waan akka kanaan hojjedhaa. Ittaansee immoo waan akka kanaan hojjettanii akkanatti barreessitu dabalachuu barbaadan itti dabalattu. Kanaan booda isa kan tokkoon isaa isin hanga sanbata naannee dhufuutti tokkoon isaa ediitii godhaatii sirreeffadha. Erga kanatti keenyan booda dhufnee fakkeenyaaf ganama kitaaba dubbisuun qaba. Kana jechuun dirqama waan ni goona jechuudha. Waan gochuu qabnu, waan sana gochuu qabna, hojiirra oolchuu qabna jechuudha. Kanaan booda dhufeen bakka kitaaba dubbise taanaan galgala dangaleen booda waan hojjetaa oole sanan ilaala jechuudha. Waan hojjetaa oole, wanti hojjetaa oole sun, wanti karoore sun hojiirra oole moo oole kan jedhu dhufeen raayitii itti godha. Fakkeenyaaf kitaaba dubbise taanaan irra kilikii gootanii raayitii gootu. Akkaataa raayitii gootu hojiirra ooleera. Fakkeenyaaf viidiyoo ediitii kan jedhu kan ammoo ammas ediitii godhe taanaan raayitiin godha. Kan biraa immoo kan lammaffaarra jiru kana hin hojjenne yoo ta'e kan sadaffaarra jiru kana irra darbaa kan arfaffaarra jiru jedhu yoo ta'e raayitiin godhadha. Ammas kan shanaffaarra jiru hojjedhu yoo ta'e irrattiin raayitii godhadha. Warreen afan kanatu jira jechuudha. Warreen afan kanatu jira. Irra kilikii gochuudhaan tartiiba isaa akka barbaadan sirreeffachuu dandeessu. Yoo irraa deebisuus barbaadan akkanatti baak goonee irraa deebisnaa jechuudha. Wanta akka rakkoo waan qabu miti. Akkanatti isa akka barbaannetti sirreeffachuu dandeenya. Erga waan hojjanne raayitii godhanne irraa kan hafee amma kanatu jira jechuudha. Wanti kun maaf hafee yookiin immoo boru hojjetamuu qaba waan jedhutti finneessa guyyaa borootti goonna jechuudha. Dirqama waan fiteessa kibxataatti dabarsina warreen asitti hafan kana. Akka kanatti waan hojjennu hundumaa yoo barbaadan daqiiqaa isaa faana fakkeenyaaf kitaaba dubbisuu kanan qabu ganama 12 hanga sa'aatii 12 walakkaattan tura yoo ta'e 12 hanga 12 walakkaatti dubbisuun qaba yoo jedhe akkanatti irratti barreeffanna jechuudha. Daqiiqaa kana gidduu yoo xiqqate daqiiqaa 30 dubbisuun qaba inni taanaan daqiiqaa 30 sana hojiitti hiikaa deemna jechuudha. Akkanatti kan guyyaa hundumaa tokkoon isaa akka kanatti sirreeffataa deemtu kun karoora torban keessatti itti fayyadamnudha jechuudha. Erga kanatti
sirreeffanneen booda kana ganama akka kanatti sirreeffannee liistii godhannee bullaa jechuudha. Guyyaa guyyaan akka kanatti kan deelii yookiin immoo iskeejuulii guyyaa guyyaan nuuf ta'u yookiin karoora torbanii guyyaa guyyaan nuuf ta'u guyyaa wixataa maal hojjenna, kibxataa maal hojjenna, roobii maal hojjenna, hanga sanbataatti maal waan hojjennu kana sammuun keenya tokkoffaa sirriitti yaadaa deemaa jechuudha. Sammuun keenya yaadaa waan hojjetu ni beeka waan ta'eef wanti nu danqu takka illee hin jiru. Wantoonni amma akka tasaa dingata gidduu gala yoo jiraate immoo dhufnee bakka kanatti kilikii godhatti itti inaanaa jechuudha. Dingata waan akka adda addaa bakka adda addaa deemuu, namoota adda addaa dubbisuu, wantoonni adda addaa waan emergency ta'etu nu mudata taanaan irra kilikii goonee waan sana itti dabaluu qabna jechuudha. Waan sana itti dabaluu qabna. Akka kanatti jireenya keenya ittiin gaadii godhachuu dandeenya jechuudha. Inni kun kan karoora torbaniiti. Barreeffattaniin booda keessaa baakii gootu jechuudha. Xiyya garanaa kana xiyya qarqara garanaa kana tuttanii baakii goona jechuudha. Gara duubatti keessaa baana. Baakii tokkicha gaafa isin gootan ammallee fuula kana isinii fideeti. Fuula kana isinii fideetti jala kanatti karoora torbanii kan jedhu as jira. Kan as jiru kana gubbanatti ol fiduu dandeeffattu. Qabdanii gubbana fiduu dandeessu jechuudha. Irra kilikii gootanii yookiin akka xiqqubaan qabdaniitti gubbaa kana fidattu jechuudha. Akkatti harkistanii as fiddu. Kun karoora torbaniiti. Geeting start kun waan biraasaa quick note kan jedhu jira. Kanallee akkas jalaa gadi buusneeti bakka quick note jedhu kanatti kilikii goona. Quick notein kun waan ariifachiisaa yookiin waan dingata akka tasaa yaadachuu qabnu. Fakkeenyaaf viidiyoo hojjechuudhaaf yaadni gaafa nu dhufu daddafnee bakka kanatti dhufnee barreessuu dandeenya jechuudha. Waan keessa keenya dhufe sana jechuudha. Waan keessa keenya dhufe sana dabnee barreessuu dandeenya. Kanaaf kun liistii waan guyyaa guyyaanan gochuu qabnu waan ariifachiisaa daddafnee yeroo goonudha jechuudha. Kanaaf iddoo quick list kanatti waan ta'e barreessina. Kanatti barreessina. Barreessina akkatti keessaa baakii gootu. Keessaa baakii qootama. Quick note kana jala gaafa seennu barreessina argachuu barbaanne jala kana dhufnee akka sola harkisne goda kanatti barreeffamee jira jechuudha. Asitti barbaachisaa jedheetuun akkasitti barreessin akkanatti keessaa baakii goona jechuudha. Keessaa baakii goonee akkas keessaa baana. Keessaa gaafa baanama quick note kana jala jira. Quick note kana jala dhufnee akkas seennee jala isaa kana gaafa dhufnu jala kanatti waan barbaachisaa jedhee jira. Irra kilikii goonee wantoota barbaachisan kan biroo asitti dabaluu dandeenya jechuudha. Wanta barbaachisu waan hojjechuu qabnu waan akka kanaan hojjedhaa asitti dabarreessaniin booda yaadota nu dhufan sana jechuudha. Sababiin isaa yaadni yeroo baay'ee ni dhufa ni bada jechuudha. Yoo nuti yeroodhaan bakka ittiin qopheessine. Quick note jalatti kanatti barreessitu. Kanatti barreessitu. Amma quick note jalatti wanti nuti barreessine gubbaa kanarraa nu dhufa. Gubbaa kanarraa nu dhufa. Fakkeenyaaf waan barbaachisa. Akkasuma gubbaa kana akkas as harkisnee waan hariitii ta'e fakkeenyaaf kana lachanuun barreesse jechuudha. Waan hariitii ta'e. Kanarra kilikii goone maanni wanti jiru wanti hojjechuu qabu wanta hariitiin jennee ilaaluu dandeenya yookiin immoo karoora torbanii kan jiru kanatti kilikii goone har'a maal hojjechuun qabaa waan jedhu sirriitti diiteelii asirraa ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf kun hedduu jireenya namoota hedduu waan jijjiiree fi hedduu akkasiin fayyadu abdii guutuun qaba. Akka kanatti wantoota biroo hedduutu as keessa jira. Yoo diiteelii tokkoon isaa irra tuttuqeessin agarsiisa ta'an yeroo keenya waan durkaaf fixuu fi akka kanatti wantoota as jala jiran tokkoon isaa irra kilikii gootanii ilaaluudhaan itti fayyadamuu dandeessu. Ammaaf garuu waan biraa afuuti. Kanuma karoora torbanii akkatti qopheeffannu qofa irratti yoo hojjettan booda immoo diiteelii tiitoraalii isaa fuulii isaa akkamitti akkasiin waan kanarraa fayyadamaa taatan akkamitti akkasiin buufattan diiteelii viidiyoo biraatiin isinii fidee dhufa. Ammaaf garuu karoora torbanii kana akkaataa isin itti uumtan isinitti agarsiisedha. Kana uummachuudhaan kan ammoo amma mana itti fayyadame amma mana itti bu'aa buufadhe kun kan torban tokkooti. Kanuma immoo duplikeetii gochuu dandeessu jechuudha. Bakka sarara sadii kana irra kilikii gootaniiti duplikeetii gootu yookiin immoo koppii gootu jechuudha. Duplikeetii kan jedhu kanatu jira. Kana jechuun irra kilikii gaafa isin gootan duplikeetii godha yookiin immoo koppii godha jechuudha. Dabalee koppii godha. Fakkeenyaaf gara duubatti baakii godhee isin agarsiise inni jalqaba hojjenne as jira. Inni jalqaba hojjenne fakkeenyaaf karoora torbanii kan jedhu isa kanaadha. Kan torbee darbeeti. Kan torbee isa dhufu immoo asirra kilikii gooneet kanuma editii goona jechuudha. Wanti isiniif hin galle isiniif hin hubatamne yoo jiraate yaada keessan koomenti irratti na beeksisaa. Viidiyoo kana immoo laayikii, sheerii obboleettota keessaniif godhaa. Isaan sitti fayyadamanii appilee biroo isiniif hojjetamuu barbaadanis yaada keessan koomenti irratti na beeksisaa. Wanti isin guyyaa guyyaan hojjettan yookiin wanti isin hojjetaa turtan gubbaa kanatti akkatti dhufee liistii isiniif ta'a jechuudha. Karoora torban tokko karoora torban lammaffaa jedhee kanatti liistii ta'a. Kana qofa osoo hin taane quick note yookiin immoo waan ariifachiisaa isin asitti barreessitan gubbaa kana jira. Akka kanatti gubbaa kana erga itti fayyadamtanii waan sana xumurtaniin booda irra kilikii akka itti qubaan gadi qabdanii kan dhuftanii move trash kan jedhu kana
kilikii gootanii balleessuu dandeessu jechuudha. Sana gaafa isin akkanatti kilikii gootan hin balleessa jechuudha. Argitanii balleessee jira jechuudha. Kanatti itti fayyadamuu dandeessuun isin jedha.